Kadhadhaa, isanii kennan. Barbaadaa, hin argattan. Balballadhaa, isan duraa banan. Nami waa kadhatu hin argata. Nami barbaadu hin arga. Ammallee nam balballadha'u hin bananiif. Kitaaba Maatayoo boqot 7 qajeeltuu 7 haga 9. Kadhadhaa isanii kennanii, barbaadaa hin argitanii, na yaamaa isanii hawwadhaa, kadhadhaa isanii kenna. Kana kadhatu narraan dhabu, kana barbaadu duwwaan galu, awwaaqaa gurra qabu, kariifate nama dhaqqabu, awwaaqaa gurra qabu, kariifate nama dhaqqabu. Haadhaa fi abbaa kee caalaa anattu siif yaada, waan dhabdee naa kadhadhu, awwaaqi kee sin dawwadhu, jaalala siif qaba ani jumaa hin dagadhu. Harka kiyya keessa wa qabda, ee ilma kiyyaatiin maan dhabda, harka kiyya keessa wa qabda, ee ilma kiyyaatiin maan dhabda. Kadhadhaa isanii kennanii, barbaadaa hin argitanii, na yaamaa isanii hawwadhaa, kadhadhaa isanii kenna. Kana kadhatu narraan dhabu, kana barbaadu duwwaan galu, awwaaqaa gurra qabu, kariifate nama dhaqqabu, awwaaqaa gurra qabu, kariifate nama dhaqqabu. Natti kiyaanuu sitti hiikaa, kasalphinna maqaa sirra kaasa, achallaa nanaaf jiraadhu, onnetee cufaan natti abdadhu, awwaaqi kee hin jarjaru, ifadhee sinirraanfadhu, kasiin jedhee hin muummessa kakutee hin deemu, awwaaqi kee hin jarjaru, ifadhee sinirraanfadhu, kasiin jedhee hin muummessa kakutee hin deemu. Kadhadhaa isanii kennanii, barbaadaa hin argitanii, na yaamaa isanii hawwadhaa, kadhadhaa isanii kennaa. Kana kadhatu narraan dhabu, kana barbaadu duwwaan galu, awwaaqaa gurra qabu, kariifate nama dhaqqabu, awwaaqaa gurra qabu, kariifate nama dhaqqabu. Awwaaqii kee dureessa, hiyyeessa dureessa tolcha, karra keetii mara guutaa, guutumee si eebbisa, fayyisee sin gaafadhu gubboo, ta'ee basii fi bana fuloo, achallaan qajeelinaa bulii si eebbisa bulitee foolii, achallaan qajeelinaa bulii si eebbisa bulitee foolii. Kadhadhaa isanii kennanii, barbaadaa hin argitanii, na yaamaa isanii hawwadhaa, kadhadhaa isanii kennaa. Kana kadhatu narraan dhabu, kana barbaadu duwwaan galu, awwaaqaa gurra qabu, kariifate nama dhaqqabu, awwaaqaa gurra qabu, kariifate nama dhaqqabu.